عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رباي أبلي كينيا وري الدنيا كان رتي أبلو ما ولين كمنو يا رباي جتودا نبي محمد عليه الصلاة والسلام هنا جماله لجتني مقاير جما ربي لك بلستن جتودا مقاير جما ربي نبلستني أقسم اللي كرانتاني رتلي dubbatani kanammoo isin biratti illee waan ulfaataadha miti kana jechuun kan koommoo isin biratti ulfaataa miti jechuun kan koo ergamoonni hundinuu akka isin biratti ejjan loot yookaan nu biratti luuti kan nuti jennu akka obbo ijoollee isaa ijoollee turbaa lama ulfeesse obbo ilmoo ofii jechuudha kitaaba keessan keessatti dubbata ijoollee turbaa lama akka ni ulfeesse ni dubbata jechuudha akkasuma nabi daawud kan rabbiin nu biratti jechuudha sadarkaa guddaa kabajaa guddaa kan jaballinii fi gaarree wajjiniin tasbiiha godhan jechuudha kan rabbiin laaffisee fi jennaan sibiila laaffisee uffata huccuu irraa hojjetu isin biratti garuu humna dalage jechuudha kanammoo ragaa macaafa keessan keessaa wajjinii isinii dubbadha saamu'eel lammaffaa 11 lakkoofsa tokkorraayi yeroo dubbatu jechuudha lakkoofsa lamarratti dhiifama lakkoofsa lamarratti gaaf tokko jedha garagal galaa daawit yookaan daawud jechuudha nabi daawud alayhi salaam nubratti nabiyyi kabajamaa bakka guddaa qabu rabbiin nabiyyoota isaa hundayyuu haala adliidhaan erga malee akka warra kaanii karaa habaduudhaaf hin ergu kanaaf gaaf tokko garagal galaa jedha daawit iddoo ciisichaa isaatii ka'ee bantii mana mootummaa isaatitti ol ba'ee jedha asii fi achi otuu adeemu gadi ilaalee mana sana gubbaa ba'ee mana gubbaa roosoo asii fi achi deemuutii gadi ilaale jedha dubartii dhagna dhiqachaa jirtu tokko in argee jedha isheen baay'ee miidhagdu hubatee ilaale ammoo bakka biraatitti namni ija sagaagalummaatiin dubartii ilaale iji ishee keessaa baafamuu kan jedhu asuma keessa jira wal rukuta jechuun macaafuma keessani maaliif tokko erga argee maal godhe isheen baay'ee miidhagduudha daawit nama tokko waamee ergee waa'ee dubartittiin in qorachiise namichis deebi'ee dubartittiin haadha manaa uriyaa heetichaati isheen intala eli'aam maqaan ishee baat akka jedhamu itti hime baat sheebaa jedhama jedhee daawititti hime namoota itti ergee ishee in fichisiisee jedhe isheen gara isaa yommuu dhufte akka seeraatitti xuraa'ummaa isheetti of qulqulleessitee turte waan dhiqatteef jechuudha daawit yommus ishee bira in ga'e kana gaa ergamaa waaqayyooti mee jedhaa nama waa takka biraan qabne ergamaa rabbiiti osoo jedhanuuti ilaal ishee bira in ga'e isheenis ergasii gara mana isheetti in deebite waan barbaadetti godheetti jechuudha dubartittiin yommus ulfooftee ani siif ulfaa'eera jettee daawititti dhaamsa in ergite kun jechuudha wallahi osoo inni ergamaa rabbii ta'eetuma jiru jechuudha ergamaa rabbii tokko akkana jedha jechuun osoo rabbiin inna sakharanna aljibaala ma'ahu yusabbihuuna bilcashiyyi wal ishraaq jedhee jiru jechuudha ergamaa rabbiiti osoo inni ta'ee jiru osoo ergamaa kabajamaa rabbiin biraa kara haqaa nama barsiise dhufe ta'ee jiru akkana waan maqaa akkanaatiin isa faarsuu jechuun jira kun wallahi waan baay'ee tokkollee nama dhiba akkuma jarrillee itti fudhatan aan hin beeku nabi daawud jechuun nama akkaan nama hikmaa guddaa qabu nama bakka guddaa qabu yaa daawudu innaa jacalnaaka khaliifatan fil ardi jedha rabbiin jechuudha qura'aana isaa keessatti maaliifi nuti bakka bu'aadhaa dachiidhaa isiniif goone dachii keessatti bakka bu'aa isi taasifnee jirra jedha isa kana osoo rabbiin jedhee jiruuti jarri kun maqaa isaa jechuudha haala kanaan ergamaa waaqayyooti rabbiin biraa ergame osoo jedhaniiti haala kanaan akkana jedhan kunillee namaaf liqinfama bakkuma kana haqa jettanii fudhattanii mi'a isa muuduma keessan akkamitti isinii fudhate jettan